Jilbaana tara buunee du'aa godhanna jechuun jedhaa bara. Du'aa walleen du'aa godhataniitu haa dalagaa hammatanii dalagaa boombii dhoofsanaa isinii fidee dhufe haa dalagaa. Egaa dubbisi bira laaftuu taate addeetu fidiitiin naan badhaase haa anis waan kee hangaati feete. Amma yoo ilmoon na qabatte akkamiin ta'a? Si qabattee jaamte haa maali haa akka warra magaalaatti kada kan daytee firraa gala. Yaa Allah jiruun na hodhoo cimaadhuma isaa yaa ta'e. Jaartiidhaa taatu biyya galte anaa taatu kaatu wallaale nyaadheetu nu gafaniin dhaqqabaanii kunis akkamiin taadhiiru. Haadha dirqamaa intala dubbummaa qabdu akka fidee asirra ciiggoruun qabu. Maal akka feetee haa taatu hanga feetee haa taatu. Fideetiin ciiggodhee dhug irraa godhuu qaba. Bilaash akkana jiraachuun maali baatiin jaha guutuu jaartiin na jala kuttee asitti qixaaxamaa loon